Wallaan turte. Warra kaabaa kana hin fuutu yoo barbaade. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kan nagaa. Wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirtu fayyaa. Kan nagaan. Kan nagaa. Haa, ebara akkamiti? Fayyaa qabda? Gadda siifadhu ta'a. Haa, ebara. Akkam nageenyi kee? Yaa Allah. Fayyaa jirtu? Hin badde malee. Hin banne hin jira. Akkam jiru jireenya dalagaa maal fakkaata? Bareeddu wallahi dalagaatti hin jiru. Banaa gafuudha kanan dhiisee jirtu dalagaa. Ijoollummaa baatanii bare isin deebinee illee isin hin gaafanne. Firoo uummata na qabaa garuu. Firoo osoo hin taane haadhuma dalagaatti biiziin godhee gara isin dhufuu hin dhabne. Akkam silaa isin fayyaa qabda? Egaa wallahi eessaa baatarree hayyaa Oromoo? Har'a asumaan si yaadheetuma gabbee hin beektan illee mee carraa ta'ee Haajaaf deemtaa yoo natti ta'e ta'a. haajaa irra jira baatii. Gizee haajaa malee wal dubbisuu dhiise namni. Baatii kan amma arafaa illee dhiyaatee gizee waa wal saba sabatanii gara hajjii deemanii beekte. An maallaqa homichaan hin gaafate. Tani lafa jalatti diraama. Malee dirqama. Maal isiin hajjuu deemta? Eegaa maal gaafaniin qabdaa waliin qabna jennaan kaatanii gaafattanii hoodha waliin qabna ee borullee fitanillee jennee walii galne. Malee ni ka dirqamaati gaafa itti rakkanni barbaadachuu waan jiru mire waan ofitti aadatan gaafa markatan barbaadatan. Maaliif dalagatti hin jirru kunoo taa'u jirraati. Dalagatti hin jiruun akkami? Biyya namaa keessatti dalagaa dhiise maal? Dalagaa jechuun aruuza miree bas ani. Aruuzni maal ta'e? Jechuun aruuzuma kanaaf dhiifne kaa maali? Aruuzni guddate guyyaa 10 15 guyyaa guddate. Ati guyyaa meeqa dhiirta? Har'i 15 geen. Isin jettanii miti guyyaa Ganaadha ree. 15 deebi'ee baatiin kun guyyaa 30 32 har'aas guyyaa 3 irra jira. Jadiidummaan baana gasala. Jadiidummaa waan jedhu maal ture isa? Jadiidummaa maali? Jadiidummaan baana kaa dhiyooma wal fuunee. Laa nama dhimmi kanallee waan na qunnee hin jiruuti. Akkuma jaalalaan kabajaa walii kennannee wal bira waan kenna qabnutti kabajumaan jaalalaan hin gaafatu jira. Amma dura illee miseejii ni barreessee miseejii ilaaltanii jallistanii bilbila kana. Amma naa obsi kaa. Intalli maallaqa isheetiin fuudha iyyuu hin argine an kunoo mana qullaadha kaa akkuma agartu kana. Maal jechuudha? Akkuma akkana naa hafte kana. Intalli sun Tasilaa maallaqa isheetiin fuudha. Akkam intala dhabde mallaqiyya. Intala dhabde mallaqiyya ta'uu jedhamu malee. Maal akkam godhare? Akkam? Hin kasaara. Naa qoosaa dhiisi mallaqa kana. Intalallee kasaaree maallaqallee kasaara. Intala guyyaa meeqa booda balte badde? Abbaan hin baddee fi kaan hin beeku onumaan obsaa garuu fi bubbule. Guyyaa meeqa? Guyyaa 3 4 gahe. Bilbilallee akkam bilbilamne immoo kunoo bilbila si dhiistee deemte kan bilbila kamaatti harkaa qabdu kan akka isii. Eessa badde jettee yaadda? Na dhibeemi. Ganaa si ol dawwalee kaani. Qalbii biraan kee kana dhiisati. Laa piraankii miti. Maal waa'ee akka ati dhuftu beekee si dhoysa moo siree jala seenti moo eessa seenti Laa bakka ta'e kanuma nama dhimmi kanaatiif kanaa waliin qabatu. Jaartii ta'e jaalattee naa taate naa bulti jettee abdattee walii galtee fuute. Ana waan fuutu waa wajjii godhattee karaa deemtee ittiin dalagattee warra gabbartee ittiin fuutu kana gaafatte malee. Kanarraa fudhatte malee dhimma jaartiin seentee baddee wayii qabeenya kee taatee qabdiidhaa miti kana. Isiinuu mataan jeeqaa jirti amma atillee maallaqaa mataan jeequu dhufte. Amma dhimmi kiyyaa koo waliin qabatu bar dhimmi niitii keetiif dhimmi mana keetiif dhimmi kiyya waliin qabatu. Akkamitti waliin qabanne moo? Waliin qabatu. Dhimmi kiyyaa kee kan wal qabatu. Way biyya ergadhe moo ani ittiin fuudhe? Way dhimma biyya ergadhe biyya ergadhe. An biyya ergadhe tokko illee hin beeku dhagaye. Jaarsi teeti. Abdattee mana kiyyaa fi baruu fi bultii kiyya jireenya kiyya maatii wajjin horattee fuute. Hin taane gaa akkas. Hin taane yoo ta'uu baatan maaltu na dhaqe wanni kun mallaa kiyya. Akkam godhan? Ana wanti ana wanta Ani galchu qabu. Laa yoo bakka itti badde nu barbaadu jiraanne waliin barbaannee si galchina kabaja jaalalaati kun. Ta waliin qabnu. Bakka barbaadatti galcha. Amma dhimmi kanaatiif kun immoo waliin qabatu. Mallaa kiyyaa fi dhimmi jaartii keetii waliin qabatu. Yoo kaayyoo bira qabatte malee. Akkamitti waliin qabanne simaa? Waliin qabatu dhimmi kiyyaa kana. Maallaqa keetiin fuudhe isiis dhabee maallaqa illee dhaba. Ana malee irra. Kolfaa bar. Kolfaati miti. Yaa boqoo isaa kun nutti hin qosin taate mallaqa qabne. Ifaajee daldala akkana si kennate bari Yusuf maal taate? Amma saahibummaaf naa kennitee miti. Walqixa kasaaran tundu. Ati Yaa barris kan. ati maallaqa kasaari ani sii kasaare. Maal jechuun kun? An lama kasaare iyyudha maallaqa illee. Tumaan kasaare turi bira jirta taarra fudhu jirta. Maal taarrafa? An maallaqa isillee kasaare ati maallaqa oficha iyyuu kasaare mee. Mee akkasitti hoo kas baasu taate maallaqa oficha iyyuu kasaare mee. Aboo gosa akkana danda'a. Wallaa qosa miti. Maal gosa akkana danda'a? Lolaan dhuftee. Lolaan dhuftee miti bara. Mee hayyee na Sii sii dawwale hin kaastu. Sii barreesse. Hin deebisu. Ani fi obboleessi kee dhugaa siif himu. Naa barreessitee hin arganne yeroo Ilkee yoo mul'isu kan ilkee yoo mul'isu kan nama wannoon seeta miti. Ani ilkee miti baroo fixee godhee mul'isiifte. Dhaga'ina matammaan kiyyaa likkiin hin jiru siin jedha akkam gaafa hin coomsu. Ana maal godha waa'ee mataa kana? Mana kana. Maal haa godha waa'ee mataa kana? Birriin hin gaafatin gaafni itti godhu. Maaliif hin gaafanne birriin kun qabeenya kiyya? Karas daragadhee sii kafala yoo naa dhiiste naa dhiiste yookaan. Maal si dhiisa? Maal si dhiisa birriin? Kasaarechuu feete. Birriin nuti hin fuudhanii makiinaa oofanii boodarra makiina sanii kasaare nu jalaa badi nu jalaa cabee qilee seenuu hin jiru bara. Yoo akkas beekte akka qilee si jalaa dhaqxuuf akka maal taate yoo beekte maal taate jalqabaa Amma jiraan mataan ajjeeta samoona kana nagaa ani. Mataa si jabutti hin jiru baay'ee waan kennate barbaade waan kabajaaf jaalallaan si kennate si amanee si kennate. Maal ammatti walii qaxarre moo waraqaa walii farramne Amma walii qaxarree miti bara. Akka ammatti walii qaxarree akka ani hin dhufne yoo barbaadde bilbila yeroo an si kennu yeroo an sitti dabalu kabajaan na jalaa kaasu yeroo an sitti barreessu dhabaa argaa waan jiru naa deebisu. Telefoona ati irratti bilbilti si kutee. Ani waan kun wanti Kun akka jiruun telefoona laaltanii mana gattee takka lama sadi. Telefoona firee takka hin fudhanne. Ani amma dhimma kanaan tana galchu. Silaa kamaan fudhatiin keessan akkamitti deemti? Maalidha? Keessan akkamitti deemti? Isin moo? Ani hin beeku. Okei ati guyyaa kana kana guutuu mallaqa kana guyyaa lama sadii naa deebista jennee walii galee si kennate. Guyyaa kana guutuu ati Ati guyyaa 3 gaafa jettee murteessitu sani namni mana keessa dalagatamu ala keessa dalagatee isin sii kafala kan yaaddan mana gaafa sun deebistee. Mana keessa ta'a guddaa ta'a maallaqa manatti namaa galu Ati jira. gaafas tolee hin deebisa guyyaa 3 4tti manaan jette. Yaaki siyaasa hin beektan isin. Akkam? Ati amma akkasuma jettee naa kennite dhugama. Siyaasni maali? Guyyaa 3. Laa siyaasni maal sun maali siyaasan naa himan siyaasan gaafa naa himte nu bara. Siyaasni akkanaaf kennituuf dhugaa seete. Akkasii kennu guyyaa 2 3tti na sobda. Guyyaa 2 3 namni mana taa'ee maallaqa isaa 13tti illee naan dhufu jechuudha. 15ttis naan dhufu. Sobni akkana nu baasa of dura wal fayyadna. Garuu jatti sii dhufu. Jatti kami har'i ji'a kana har'i guyyaa 3 baatii bira achi kunne 30 bira achi kunne. Kalaas guyyaa dhufellee dhufuma dhufaate obsumaan. Guyyaa dhufellee dhufuu miti gabaran. Hangaafa du'e nyaachuu fi miti gabaran kan tajaajilamee osoo jiru nyaachuu. Hin jirtaa nama ji'a dhufu hin jirtu re. Ji'a dhufu hin jirtu fi miti bari. Ji'a dhufullee hin jirtu ji'a dhufullee hin jirtu osoo jettu osoo jettu osoo jettu. Laa hin jirtu. Sadarkaan duutti. Yoo ati duute eenyu naa kenna? Ji'a dhufu atis hin jirta anis hin jira maallaqnis hin jira inshaallah. Laa mana yoo ati duute eenyu naa kenna? Waan Hin du'amu. Sun kan namaa kan hin beekan beekta. Yoo an du'e sabbari ka anuu jaarsa fi Maa jaartii. sabbaraa koo. Anuu jaartii fi maallaqa illee ka Maa sabbari. sabbaraan dhufe chiru laba dhabu. As akkana hin danda'u. Silaa biyya sila laba san jiru malee qabu dhaabate. Yaa boo rakkadhe yaa boo rakkadhe. Rakkadhee miti. Atan bara maal jettu qoosatti hir'isaan qoosaa kan danda'u laata. Isaa kan irraa sitti gara abbaa kiyya. Dhagaye. Mee qoo irratti bilbilaa. Anti dabaltee dhiisee nan galchu. Dhaggeeffatu. Jaartii dhabee mallaqa dhabee minaan qoosaan akkanaa sirra dhageessa fa'a akkana inni akkana jedhu jira. Jaartii dhabde maaltu na galche waa'ee kana? Maaltu naan ga'e? Asi kennadhe mallaqa. Ana wanni ga'e jira. Si wanni si ga'e jiraachuu mala namaa wanti na ga'e jiru. An kabajaan waan kee fuudhu naa kennu. Aamin. Dhumata dubbiin. Si galemi? Dhageessee moo waan jettu? Dhagahee dhiisee hin beeku waan jiru takka illee hin qabu. An maallaqa kana qofa. Yaa Rabbi deebisi kaa. Ay maallaqa naa kennu. Itti naa himi yaa Rabbi maallaqni siin fuudhallee hin jiru. Maal siim? Isilleen hin jirtu. Maal siim? Yaa Rabbi itti naa himi jedhee. An qosa akkana hin dhaabu. Osoo qoosuu baattee bareeda. Isii feetti ka balbaladha. Isii wayitu hin jirtu ba'a naa biraati. Ati amma ka isiin. Ni ta'u maaliif beektu? Isiin duraan si jalaa baddee agarraa bulte haadha naannoo tajaajilaa dhufte. Ka isiin kutteeyyuu isin gaddisiisin malee kan kasi gaddisiisan. Isiin yoo kuttee haadha namoonni na galchu jiru. Nafseen namaa mee maal keessa jirti? Nafseen namaa hin jiran jirti. Maatiin maal jedhaa mee halkanii guyyaa kana? Nafseen namaa yoo duute qofa na gaddisiisti. Yoo hojii yoo deemte gartee filannoo jijjiirraa Hin jirtiif hin duutee maaliif beeka? Maaliif wallaalta ka telefoona hin fudhanne ka kee fudhattee ka ofii gattee deemtu jireenya jaaddu'aaf ka telefoona itti qabdutti kutte jiruudhaan deemte. Hin beeku miti hin beekta maaliif nu qabda? Anaa miti namni xiqqoo sanatti hin qosin. Yaa akki osoo beeke bar meeshaan hunduu asuma jira. Oof. Hin guutin kaa kan guutamuu hin danda'u isin dhiisi. Anan wanta sirraa barbaadu. Mallaqi. Tamam obsi. Waliin qabnaa isaa bira. Maallaqa mootummaan nama hin fannisu yaa akki obsi obsi. Mootummaan nama fannisu miti. Ehda. Situ akka fannisu godhe anaa miti. Situ akka Akkam gootee na fannisu. fannifta maa sila wayi waqaatee natti kennite moo? Buqqaatanii kennite. Buqqaanis kenna mana leenjitu haa nama. Akki laal karaa tasgabbiitii fi karaa nagaatiin nama gaafata malee. Obboleessoo. Indoom yoo barbaadde. Hawaasa Maal? dhaggeeffadhu waan siin. Laa maallaqa iyyuu hin fuune sirra. Dhaggeeffadhu. Nalaa fuune. Yoo feetan maallaqa iyyuu sirraa hin fuune. Nama telefoonaan tokko jedhu. Eegattaa eegee harkaan hin deddeebinii. Dhisi. Dhisi boo. Harkaan hin deddeebin Muhammad. Dhisi jedhee. Dhisi. Akkam goota? Dhisi. Maallaqni kee kanuma bichaatti dhumata? Dhisi. Hanga kanan kasaara kan qabu dhiisi gubbaa kanarra gabaafatee jiru. Laa sanii. Dhisi boo. Qoy tasgabbiin haa ta'u. Dhiisi. Dhiisi. Kana dhiisi jedhee bara. Kana dhiisi. Kana dhiisi Yusuf. Kana dhiisi. Wanni kun qabeenya kiyyatu si bira ture. Kana dhiisi mee taa'ee irra. Gattaa yoo tasgabbiidhaan haa ta'u. Tasgabbiin mana taa'e. Mallaqa kiyya si kennitaa wanni kee jaalala abbaa kiyya. Yookaan qoosaa akka hin danda'u. Karaa suuraa deemee Ismayyuu. Koo mallaqa kiyya miti. Ismayyuu An fudhadhu. kanaa kompiitara qaama si jedhaa itti beela. Ismayyuu fudhadhu. Kabaja Deemee beektaa. safara kiyyan bahin gana. Safara kiyyan beekna safara kiyyan beekna akka waan kabaja jaalala. Ejjecii hin dandeenyu. Saahiban Akka obbolummaa yookaan akka saahibaa gisee san nutti kennee ammaan tanaan jalatti. akka saahiba waan jedhu jiru kabajaan si kenne jaartii kasaare hojii kasaarra ana ana meeshaa hojii kasaarra nas hojii fuudhee si jalaa balleesse si fuudhee balleesse. Akka dhiira dhiira mas godha. Maal godhee of balleessa? Kenne waan kenna. Fudhattee na rasa kan banni na rasa. Kanas jalaa fuudhee ribar si dhiisu kana qofa si dhiisu fakkaata. Takka takkaan jala keessa baay'ee qosan Hin turre. kenne waan kiyya. Hin turte. Kenne reer. Wallahi hin turte. Warra bakka baafanii hin fuudhu yoo barbaade.